بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa Rabbii gaarii ta'eetiini. Kun seenaa Abaabakriidha kutaa afuraffaati. Obboleeyyan keenya kan nu daawwachaa nu hordofaa jirtan, chaanala kana subscribe godhaa, viidiyoo kana immoo like, share, comment nuuf godhaa isiniin jennaa. Egaa obboleeyyan islaamaa, har'ammoo viidiyoo keenya keessatti maqaa isaa dubbachuudhaaf teenya insha Allahu. Viidiyoo takkaffaa fi lammaffaa sadaffaa dabre keessatti shanyii isaallee dubbanne, da'awaadhaaf tumamuu isaallee dubbanne, Rabbi isarraa haa jaalatu. Har'a immoo maqaa isaa dubbannaa. Maqaan isaa Abuubakriidha. Wayi ka biraatii hin je'ina. Abii Bakr jechuun kuniyaadha. Kuniyaa jechuun maqaa namaa kennamuudha. Kullu maa suddira bi'abin aw bi'ummin aw bikhaalin aw bikhaalatin, waan akkanaati. Kuniyaadha jechuun waan ilmaan namaa kennamu, abbaadhaanis namaa kennamu. Fakkeenyaaf Abbaa Maammad, Abbaa Abdallaa jedhanii wanni haasa'an kun kuniyaadha. Abbaan kun abbaa abalu, Abbaa Maammad, Abbaa Faaxima, kun kuniyaa jedhama. Abii Bakrilleen kuniyaa isaati. Kuniyaa jechuun maqaa guddinaati. Kanaaf maqaa isaadhaa hanga ammaatti hin xuyne, maqaa isaadhaa waliif hin himne. Amma immoo insha Allah maqaa isaallee baruuf teenya yoo Rabbi nu laaffise. Abi Bakriin kuniyaadha jenne, maqaan isaa hoo eenyu laata? Maqaan isaadhaa akka seenaan jedhutti, وكان اسمه رضي الله عنه عبد الله. Maqaan isaa Abdallaahidha. Alhamdulillah, gabricha Rabbii jechuudha. وقيل عبد الكعبة, gabricha Ka'abaallee jedhame. Dur garuu gabricha Ka'abaa jedhama. Eega amantaa muslimaa dhufee gabricha Ka'abaa, gabricha maallaqaa, gabrichi gara Rabbiin ta'iniitti hirkifame hunduu dhorkaa taanaani Abdul Ka'abaarraa gara Abdullaahitti jijjiirame. وكان اسمه رضي الله عنه عبد الله، عبد الله jedhama jechuudha. فلما أسلم, ogguma amanee, سماه النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله. قال جمهور أهل النسب وأكثر المحدثين. Duba kanaafuu obboleeyyan keenya, maqaan isaadhaa haqiiqaadha kuniyaan isaa Abaabakri, maqaan isaa immoo Abdullaahi jechuudha. Abdallaa bin Abii Quhaafaa jedhama. Maqaan Abii Quhaafaa illee waan inni ta'e maqaan isaadha viidiyoo keenya duraa keessatti dabarsinee turre. Kanaaf maqaan isaa Abdullaahi bini Usmaan bini Aamir, Usmaan bini Aamir jennee abbaa isaa duraan himnee turre jechuudha. Kanaaf Abdallaa bini Usmaan bini Aamir kun. Warri sanyii isaa lakkaa'u, warreen seenaa himan maal jedhan? Inni maqaan isaadha, laqabni isaadhaa hoo eenyu? Atiiqa, Atiiq jedhama jechuudha. Abaa Bakriin kun Atiiq jedhama. Kun laqabaadha jechuun maal jechuudha yoo ka jennu taate, laqabaa jechuun kullu maa yushciru dhamma aw ilmadha jedhan. Waan arraba yookaa faaruu waan beeksiseeni laqabaa jedhan. Nama tokko qoosaa yoo kennaniif, qoosaan isaa eenyu jedhaniini, arraba yookaa faaruu mul'isa laqabaa jechuun. Kuniyaa jechuun hoo maal jenne? Abbaa abaluu jedhamee waan abbaa Maammad jedhamee kennaniif jechuudha. Abbaa Maammad, Abbaa Hamzaa, Abbaa Abdallaa kun kuniyaadha. Laqabaa jechuun immoo qoosaa jechuudha. Qoosaan isaa eenyu jedhanii, qoosaa jechuun immoo kullu maa yushciru dhamma aw ilmadha, waan arraba yookaa faaruu beeksiseeni jedhanii obboleeyyan keenyaa. Kanaafi Atiiq je'aniin laqabaa isaa. Atiiq waan jedhameef yoo Rabbi je'e gad deemnee laaluu teenya. Hin jarjarinaa, suuta dhaggeeffadhaa, obsaan hanga xumura sagantaa keenyaa yookaa viidiyoo keenyaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Wakhtalafuu fii dhaalika, Atiiq jechuu kana keesatti immoo wal dhabbiitu jira. Faqiila, ni je'ame, annahu laqabun luqqiba bihi fil islaami. Gariin warri Atiiq maaliif jedhame, laqabaan isaa Atiiq wanni jedhameef maali jechuu irratti, Gariin maal jedha? Islaaminaa keessatti laqabaa godhamee jira. Wahuwa awwalu laqabin urifa fil islaami. Abaa Bakriin kun Atiiq jechuun inni awwala laqabaati kan Abaa Bakriin beekame fil islaami, amantaa islaamaa keessatti awwalli laqabaadha kan amantaa islaamaa keessatti beekame Atiiq jechuu kana jedhan. Kanaafuu Atiiq jechuun laqabaa isaatii jenne. Gariin immoo maal jedhe? Bal huwa ismun sammaahu bihi abuu. Gariin immoo abbuma isaatu Atiiq jedhee Abii Quhaafaan moggaafatee jedhan. Tole. Duuba Atiiq jechuu kana abbaatu moggaafate illee jedhame, inni laqabuma isliminnaa keessatti itti baafamee illee jedhame. Ammaasoo gariin immoo sammatuhu bihi ummuhu, haadhumatu moggaafte, Atiiq jettee haadhatu moggaafte jedhe gariin illeen. Waqtalafuu, duuba wal dhabbii jira, lima summiya Atiiqaa. Kun egaa bakka sadiitti dhufee jira jechuudha. Gariin islaaminnaa keessatti kennameef jira. Gariin abbaatu itti baase jira. Gariin immoo haadhatu itti moggaase yookaa itti baase jedhan duuba. Mee nu hordofaa. Nu waliin turaa. Waqtalafuu lima summiya Atiiqa. Duuba eega kana barree ganaa ibsuudhaa teenya maaliif Atiiq jedhamee? Duuba summiya bidhaalika li'itaaqati wajhihi wa jamaalihi, sababaa fuulli isaa bareeduufi Atiiq jedhamee je'an gariin. Wal'itqu. Aljamaalu itqi jechummaanuu bareeduminaa je'an. Abbaan Bakrii kun hedduu bareeda jechuudha. Abbaan Bakrii fuula hogguu laalan hedduudha bareeda. Maashaa Allah. Kanaafi fuulli isaa bareennaan Atiiq jedhamee. Gariin immoo wanni Atiiq jedhameef kaanat ummuhu laa yaciishu lahaa waladun, haadha Abbaa Bakrii kanatu Ummal Khayri ka jenne san yookaa Salmaa ka je'aniin san. Haadha isaatu laa yaciishu lahaa waladun, ilmoon isiidhaaf hin bulu jedhan. Ilmoon dhalate isiidhaaf buluu dide. Falammaa waladatuhu, oggu Abbaa Bakrii kana deessu, istaqbalat bihi lbayta, mucaa kana fudhattee Ka'abaatti garagalte. Ka'abaan kun kabajamaa ta'uu warri jaahiliyyaallee ni beekanii, namni Ka'abaatti garagalee du'aa'ii godhe qeebalamaadhaallee waan quba qabanii jecha. Abbaa Bakrii malee ilmaan Abbaa Bakriidhaan duratti jalumaadhuma je'an hin jiraatu je'an. Summa qaalat Allaahumma jette gaa, yaa Rabbi jette, yaa Rabbi jette. Atiiquka min al-mawt, haadhaa atiiquka min al-mawt, kun du'a irraa bilisoomfamaa yaa Rabbii bilisoomfamaadha, gurbaa kana du'a irraa yaa Rabbi naa bilisoomsii jettee Ka'abaatti garagaltee du'aa'ii goote. Duuba yaa Rabbi naa bilisoomsi, kadhaa isi Rabbiin qeebaluuf deema gaa, maashaa Allah. Duuba du'aa'iin isiidhaa ni qeebalamee, fa'aasha akkasi jiraatee, duuba Atiiqitti moggaafame, du'a irraa bilisoomfamaa jechuudha. Wakaana yu'rafu bihi, Atiiqii kanaani beekamaa Abbaan Bakriidha jechuudha duuba. Duba obboleeyyan keenya, gariin immoo ni je'anii wanni Atiiq jedhameef li'annahu lam yakun fi nasabihi shay'un yu'aabu bih, gosa Abaa Bakrii keessa namni gabrummaadhaan aybeeffamu hin jiru, kanaaf Atiiq jedhamee, gosti isaadha bilisoomfamaadha, wanni ittiin aybeeffamu hin jiruullee je'an. Duuba kanaaf Atiiqitti moggaafame yookaa Atiiqii baafameefi. Atiiq jechuun li'annahu qadiimun, dur jechuullee ni ta'a Atiiq jechuun, akkuma Rabbal Aalamiinaan jee bilbaytil Atiiq jechuun mana dur jechuudha. Atiiqiin dur jechuullee ni ta'a. Fil khayri, khayrii keessatti inni nama duriiti, maashaa Allah. Wal atiiqu al qadiimu, dur jechuudha. Duuba ergaan Rabbiillee dubbatee jira, summiya bidhaalika li'anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallama, ergaa Rabbiitu itti baasellee je'amee jira. Ergaan Rabbi maal jee? Man sarrahu an yanzura ilaa atiiqin minan naar, namni laaluu barbaade gara nama ibidda irraa bilisoomfamee, namni ilaaluu barbaade, falyanzur ilaa haadha, gara Abbaa Bakrii kana haa laaluu jee, bilisoomfamaa Atiiqii kana ergaa Rabbiitu baasee jechuudha. Namni isa gammachiise, gara nama ibidda irraa bilisoomfamee namni ilaaluu barbaade gurbaa kana haa laalu. Osuma duniyaarra jiruu gammachiifamee, inni ashiratul mubashirinaa keessaallee tokko, mubashariinaa keessaallee tokko, kurna warreen jannataan gammachiifame keessaa tokko, addunyaa irratti gammachiifamee. Kanaaf ergaan Rabbiillee. Atiiq jedhee maqaa baaseefii jira jechuudha. Ergamaalleen anta atiiqullaahi minan naar yaa Abbaa Bakrii jeen ati ibidda irraa bilisoomfamaadha. Akkasi duuba maqaan Atiiqii kun baafameef laqabaan Atiiq jedhamu kanaafi baafame. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa Atiiq jechuu kana Riwaayaan wal dhadhabdee yookaa oduun kun eega wal dhadhabdee eenyu baase hogguu jennu hunduu ni baqqahaa jedhan. Ka amma jenne Atiiqii abbaa garii abbaan moggaase je'a, garii haadhatu moggaase je'a, garii ergamaa Rabbiitu moggaase je'a alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf wal hin dhabuu. إذ يجوز أن يكون أحد الأبوين لقبه بذلك لمعنى Kanaafuu wal hin dhabuu. Awwala haadhaaf abbaan Atiiqii baasuunis ni mala. Eegana ammoo Islaaminaa keessatti baafamee, Islaaminaa keessatti beekamee, Islaaminaan ittiin yaamte. Hunduu wal hin dhabu. Kan maqaa baase haadhaaf abbaa yoo tahu, Hiikkaadhaan immoo kan itti fayyadame ummata Islaamaa tahuudha jechuudha. Bilisoomfamaa jechuu hogguu tahu. Kanaaf ummanni Islaamaa ma'anaa laale, isaan immoo zaahira laalanii kanaafuu wal hin dhabu isiniin jennaa obboleeyyan keenya. Obboleeyyan keenya Abaa Bakr Siddiiq jechi jedhamus ni jira. Abaa Bakru Siddiiq jenna jechuudha hadiisaa keessatti, seenaa isaa keessatti. Siddiiqiin kunoo maalii? Wanni jedhu gaaffii namatti taha. Siddiiq jechuun Abuu Bakri Abuu Bakru Siddiiq jenna jechuudha. Siddiiqii jechuun As-Siddiiq dhugoomsaa jechuudha ma'anaan isaadha. Abuu Bakr As-Siddiiq. Siddiiq jechuun dhugoomsaa jechuudha. Maqaan kun maqaan Siddiiqiin laqabni Siddiiq jedhamu. Amma Atiiq jechuu dubbanne ammallee ka lammaffaadhaa Siddiiq jedhamee beekama. Maqaa isaatti hirkifamee laqaba laqabaa lama jechuudha kan amma asitti agarre. Atiiqii fi Siddiiqi. Irra guddaan akki ummanni Islaamaatti beeku Abuu Bakru Siddiiq jedha jechuudha. Siddiiqiin kunoo eessaa dhufe? Mee waliin haa laallu dhugoomsaa jechi jedhu kun. Maqaan Siddiiq jedhamu kuni jaahiliyyaa keessattillee beekamee jira jedhan. Osoo amantaan muslimaa hin dhufne, osoo ergamaan hin ergamne illee Siddiiq jechuun kun itti moggaafamee jira. Jaahiliyyaan Qurayshiin ittiin yaamaa turte. Maaliifi? Duuba dura ka jaahiliyyaa haa dubbannu. Jaahiliyyaa keessatti Siddiiq jedhamee dhugoomsaa jedhamee wanni itti baafameef duuba ka jaahiliyyaa hogguu dubbannu jaahiliyyaan ummanni Qurayshiidhaa amantaa muslimaatiin duratti maaliifi maqaa Siddiiq kennanii ka je'uufi mee wajjin haa laallu. Duuba فقيل كان هذا اللقب قد غلب عليه في الجاهلية لأنه كان في الجاهلية وجيها رئيسا من رؤساء قريش أبان بكري كن غاف جاهلية نما قداتي نما قدا وإيتري nama aangoo qabu wayiillee ture. Wakaanati ilayhi al-ashnaaqu duuba abbaan Bakrii kun gaafa jaahiliyyaadhaa aangoo qaba jenne wakaanati ilayhi al-ashnaaqu Namni hogguunii fi qixaaxii tokkoon qixaaxame waan gumaa hin geenye takkaan hogguu waan takkaan qixaaxame Abbaa Bakrii biratti ofirra kaa'a jedhan. Ofirra kaa'a Abbaan Bakrii kun jedhan. Wahiya diyaatu, Ashnaaq jechuun gumaa jechuudha. Gumaa xixiqqoo. Waan gumaa hin geenye. Kaana idaa tahammala shanaqan, Oggu abbaan bakriidha gumaa kana baate. Namni wal dhabeegaa oggu waa itti murteeffame abbaa bakrii kana waasii waammata. Abbaan bakriillee waasii ta'aafi. Anaatu waasii ta'a jedhee isaatu irraa fuudhe jechuudha. Duuba an waasii isaa nan tahaa jedhaan duuba. Duraanillee qalbii laafa eega amantaa muslimummaa eega amantaan islaamaa dhufeellee nama qalbii laafu ta'e abbaan bakrii kun. Duuba Qurayshiin maal jetti? Qaalat Qurayshun saddiquu. Qurayshiin ni jetti abbaa bakrii kana dhugoomsaa jetti gaa duuba. Abbaa bakrii kana dhugoomsaa dubbiin isaa dhugaadha. Akkasit duuba Siddiiq jedhamee maqaan itti bahe gaafuma jaahiliyyaa sanahuu dhugoomfamaa tahe. Duuba inni ummata jaahiliyyaa keessatti dhugoomfamaadha jechuudha duuba. Izaa tahammala shanaqan qaalat Qurayshun saddiquu wa amduu hamaalatahu wa amduu hamaalatahu ofirratti baadhachuu isaa kana geggeessaa jettiin. Wa hamalahaa man qaama ma'ahu namni isaa wajji dhaabbatu duuba ni baadhata. Wa izaa tahammalahaa ghayruhu faallaa Abaa Bakrii immoo namni biraa immoo hogguu namaaf gaafa san keessatti waasii ta'e khadhaluuhu ni xiqqeessanii walam yusaddiquuhu nama waasii ta'e kana hin dhugoomsanu. Kanaaf Abbaan Bakrii guyyuma sanuu dhugoomfamaadha jechuudha yaa obboleeyyan Islaamaa. Kun hiikkaa inni jaahiliyyaa keessatti Siddiiq jedhameedha. Gara Islaaminnaatti immoo yoo deebinu wanni inni Siddiiq dhugoomsaa wanni jedhameefi gaafa ergamaadhaan Israa yookaan Ka'abaa irraa, Makka irraa gara Baytal Maqdas ergaan Rabbii deemee ture, Israa'aa deemee, Israa'aa irraa gara samii ol bahee, guyya san adeemsa silaa guyyaa dheeraa fudhatu Makkaa fi Baytal Maqdas jidduun adeemsa ji'a takkaa yookaa baatii takkaati, Masjidul Aqsaa yookaan Israa'aa jechuudha. Israa'ii Masjidul Aqsaa yookaa Baytal Maqdis ka je'amu Baytal Maqdas yookaan Masjidul Aqsaa jidduun hamna baatii yookaa deemsa ji'a takkaati. Ergaan Rabbiidhaa Rabbiin isaan laafifnaan halkan takkatti dhaqee deebi'ee. Halkan takkatti dhaqee deebi'e jechuudha. Kana hogguu dhaqee deebi'u ni hime. Sahabota isaatiif hime. Kunoo akkasitti edanaan deemanii gaafsan buraaqii waan je'amtu takka jirti. Yaabbii takka jirti. Gaangeedhaa gadi harree ka caaltu. Harree ni caalti gaangeedhaa gadi. San yaabbatee deeme. Baytal Maqdas dhaqee achumaanuu gara samii torbaffaa gubbaa dhaqee achiin salaata nuu fidee dhufe alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Akkasit duuba oduu kana hogguunii fi inni sahaabotatti himu. An Aa'ishata qaalat lammaa usriya binnabiyyi sallallahu alayhi wasallama ogguma deemsi godhamu ergaa Rabbiitiin ila al-masjid al-aqsaa gara bayt al-maqdas yookaa masjid al-aqsaa. Aqsaa jechuun fagoo jechuudha. Mana Ka'abaa irraa fagaatu jechuudha. Kan fagoo ayil aqsaa anil Makkaa Makka irraa kan fagaatu jechuudha hiikkaan isaadha. Kanaaf Masjidul Aqsaa jedhame. Ogguma ergaan Rabbii deemu jette Aayishaa Rabbi sirra ha jaalatu. Asbaha duuba Ergaan Rabbii ni bariifate, yuhaddithu nnaasa, Bidhaalika deemuu isaan ni dubbate, ummatatti ni hime. Sababaa sanaatiin fartadda naasun kaanuu aamanuu bihi, ummanni duraan amanellee kan murtaddee ta'ee islaamummaarraa garagalee amantaa biraatti jijjiiratellee inni jira. Mokkoroodhaaf Rabbiin fide duuba. Sababaa inni adeemsa baatii takkaa edaan dhaqee irraa gale jennaan, akkamumatti namni tokko inni kun akkamitti adeemsa baatii takkaa eda dhaqeen irraa gale akkamitti jedha? Egaa nabiyyummaan isaa kijiba, nabiyyummaan isaa soba jedhanii irraa garagalan. Subhaanallah. Nama dhugoomsu Rabbi nu haa godhu. Fartadda naasun kaanuu aamanuu bihi, guyyaa san ummanni hedduun garagalee ture. Wasa'aa rijaalun minal mushrikiina, ummata muslimaa'uu dhiisa, ummanni mushrikaatu fiigaa dhufanii alaa Abii Bakrin, Abbaa Bakrira dhufanii, faqaaluu hal laka ilaa saaxibika, mee saahiba kee Muhammadiin ni dhugoomsitaa jedhaniin, ni dhugoomsitaa Muhammadiin jedhaniin. Yaz'umu annahu usriya bihi layla, eda halkan gara Bayt al-Maqdas naan deemame je'aati, ilaa Bayt al-Maqdasi. Qaala waqad qaala dhaalika, akkana jedhee ergamaan jedhee gaafate. Qaaluu na'am, ee jedhee jedhanii. Mushriktoonni akka inni irraa amantaa kana dhiisee, ergamaa kana hordofuu dhiisee, ergamaa kana jala deemuu dhiisee akka inni gara galuuf dura bu'anii fiigaa fiigaati itti himanii. Mokkoroon bakka iimaanni jirutti ammaatti dura bu'anii Abbaa Bakrii kana garagalchuudhaaf deeman duuba. Rabbi rahmata irraa isaan haa fageessu. Qaala la'in qaala dhaalika, yoo sana jedhe, yoo dubbii kana jedhee jiraate, sidqun, dubbiin kun dhugaadha, ergamaan hin kijibu jedhee ragaa ba'eef bar. Osoo ergamaa irraa hin dhagahin innumti jedhee jiraannaan hin kijibu ergaan Rabbii, dhuguma dubbata, ergamaan Rabbii dhuguma dubbata jedhe alayhi salaatu wassalaam. Qaaluu, duuba ni jedhanii, tusaddiquhu, ni dhugoomsitaa jedhaniin, shakkisiisuu deemani duuba. Annahu dhahaba laylata ilaa baytil maqdasi, gara Baytal Maqdas deemuu isaa ni dhugoomsitaa duuba, gara Baytal Maqdas halkan deemee, wajaa'a qabla an yusbiha, osoo lafti hin bariine, osoo hin bariineen duratti dhufuu isaa ni dhugoomsitaahi jedhaniin. Faqaala na'am, eenuu niin dhugoomsa jedhe Abbaan Bakriidhaa. Seenaan isaadha akka dammaati mi'aa duba obboleeyyan islaamaa. Duba maal jedhe Abbaan Bakriidha? Innii la usaddiquhu, niin dhugoomsa an jedhe, fiimaa huwa ab'adu min dhaalika fi khabari samaa'i, oduu samii keessatti osuma waan kana caalaa fagaatu ta'eetu, osuma waan kana caalaa fagaatu ta'e niin dhugoomsaa jee, osuma kana caalaa fagaatee, fi gadwatin wa rawhatin, ganammeen isaatii fi galgaleen isaa osuma kanarra fagaatee illee niin dhugoomsaa. فلذلك سمي الصديق، siddiiqiin akkasitti maqaatti baafame, Siddiiq jedhame. Hadiisa kana Haakimii gabaase fil Mustadrakii wa Ibnu Ishaaqin. Hadiisa kana duuba Haakimii gabaase, ammallee duuba Ibnu Ishaaq illeen gabaase. Abbaan Bakriidhaa nama akkanaati, maasha Allah. Nama akkana osuma ergamaan itti himne dhugoomse, eega ergamaan itti himeellee dhugoomse. Imaanni Abbaa Bakriidhaa jabaadha. Kanaaf Siddiiq, dhugoomsaa jedhame. Gaafsan namni dhugoomsuu dinnaan isatu dura bu'ee dhugoomse, annan dhugoomsaa jee. Abbaan Bakrii kanaan hin dhaabbanne duuba, gara ergamaa dhaquudhaaf tahaa. ثم أقبل حتى انتهى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Eeganaa gama ergaa Rabbii garagalee hanqa dhaqee ergaa Rabbii bira gahutti, وقال يا نبي الله، yaa ergamaa Rabbii. Haa'ulaa'i ummanni mushrikaa kun annaka ji'ita haddasa annaka haa'ulaa'i annaka ji'ita bayta almaqdasi haadhihi layla. Yaa ergamaa Rabbii, ummanni kun odeessuutti jira jedhe. Fiigaa dhaqeeti ummanni kun ni odeessanii ati baytal maqdasiin dhattee himanii. Qaala na'am, ee dhaqeetin dhufe, edda dhaqeetin dhufe jeen. Qaala yaa nabiy Allah, fasifhu lii, mee naa himi gaa, baytal maqdasiin kana maal waan akkanaa akkanaa jira jee naa himi jennaan, mee naa himi, mee naa ibsi jeen. Fa innii qad ji'tuhu. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، duuba ergaan Rabbii himuutti seene, waan akkanaa akkanaa jira, waan akkanaa akkanaa jira jedhee himuutti seene. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصفه لأبي بكر، أبا بكر في موت سيني. فيقول أبو بكر: صدقت، أشهد أنك رسول الله. Yaa ergamaa Rabbii, an sin dhugoomsa, arragaan ba'a ati ergamaa Rabbiiti, annin dhugoomsa. Kullamaa wasafa lahu, kulluma ergamaan haasawa tokko isaa wasafuu, baytal maqdasiin bira waan akkanaa akkanaa jira, keessa isaa waan akkanaa akkanaa jira hogguu je'u, qaala sadaqta, Abaa Bakriin dhuguma, dhugaadha, dhugaadha, dhugaadha jee jechuudha. Ammallee ergamaa Rabbii, ashhadu annaka rasuulullah, ani ragaan sii baay'ee, ergamaa Rabbii, ati ergaa Rabbiiti jireetin ragaa sii bahaa je. Qaala hattaa idan taha, hogguu ergamaan waahii sanii haala dubbii sanii hogguu ergamaan raawwate, qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallama, ergaan Rabbii duubani jedhe, abbaan Bakrii illee raga dhugoomsuu ragaa ba'uu irraa hogguniif raawwate, abbaa Bakriitiin ergamaan ni jedhe duuba, abbaa Bakriitiin jedhe ergaan Rabbii duuba: yaa Abbaa Bakr, anta siddiiqun je, ati siddiiqi, bakka maqaan kee ati siddiiqii. Wakunta yaa Abbaa Bakr as-siddiiq, siddiiqiidha ati yaa Abbaa Bakrii jedhee. Guyyaa sanirraa siddiiq argatee, amantaa islaamaa keessatti siddiiqii baafatee, ummanni dhugoomsuu dinnaan akkasit duuba siddiiq jedhame. Abbaan Bakriidha, Rabbi isarraa haa jaalatu. Fasammaahu yawma idin siddiiqa, guyyaa sana siddiiqii baaseefi ja. وإن الله عز وجل أنزل في من ارتد عن إسلامه لذلك. Duuba Rabbiin aayata buuse ogguu ummanni dhugoomsuu diduu, ummanni hedduu kan amantaarraa garagalee shakkee hedduudha. Duuba nama Rabbiin qaceelchee qaceele malee, namni Rabbiin shakkisiisellee shakkee jira, yaa obboleeyyan islaamaa. Duuba Rabbiin aayata tokko buuse, aayata takka buuse. Rabbiin sababii isaan kijibsisanitti aayata tokko buusee: وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس. سورة إسراء لالدا. وما جعلنا hin goone يا محمد الرؤيا التي أريناك، argaa si garsiifne san hin goone yaa Muhammadu, illaa fitnatan linnaasi, mokkoroo biyyaa malee hin goone ja. Rabbi waan fedheen nama mokkoraa, yoo fedhe obsasi keessaa fuudhee, hogguu waa sirraa bade, qabeenyaan takka sirraa bade, takka lubbuun sirraa badde, lubbuu namaa ta'uu, lubbuu horii ta'uu hogguu badde, Rabbiin mokkoroo kanaan silaalaa. Duuba rabbal aalamiinaan maal jedha? Wamaa jacalnaa, yaa Muhammadoo, nuti hin goone, arru'ya allatii araynaaka, argaa si garsiifne kana hin goone, illaa fitnatan linnaasi, biyya mokkoruudhaaf malee, mokkoroo biyyaa malee hin goone jedha. Duuba gariin immoo bakka kanatti waan jabaa takka jira akka ofirraa eegganuu. Firqaan gariin kanuma amantaa islaamaa himatu, kanuma laa ilaaha illallah jedhuu jira. Bak aayata kana fassaarii balleessanii maal jedhan? Wamaa jacalna arru'yaa, wamaa jacalnaa hin goone yaa Muhammadu, arru'ya allatii araynaaka. Manaama si garsiifne san hin goone, illaa fitnatan linnaasi mokkoroo biyyaa malee hin goone jedhan ummanni gariin immoo. Kun hin ta'u kun dogoggora jechuudha. Yoo ka manaamaan fassarru taate ummanni Qurayshii maaliif itti amanuu didanii garagalan? Manaamaa miti. Namni manaama keessa waan fedhe argaa oolaami. Manaamaan osuma Amerkaa dhaqaniifuu manaamaan namni manaama hin kijibsiisu. Duuba fassaariin ummata firqaa kanaa ummanni akkasitti fassaru kun kijiba ta'uu jalaa hubadhaadha. Osoo ka manaama ta'u ta'e Israa'aan kara Baytal Maqdasii san deemuun osoo ka manaamaan fassaramu taate ummanni maa kijibsiisaahu? Manaamaan biyya fedhame dhaqamaa hoo? Manaamaan Amerkaa dhaqama. Chaayinaallee ni dhaqama. Hattaa biyya feete manaamaan ni dhayxa osoo manaama ta'e maaliif isaan kijibsiisanii silaa ni dhugoomsu. Kana hoo lakkii halkan tokkotti akkamitti namni deemsa dila kana deemee as deebi'a jedhanii kijibsiisan. Kanaafuu warri manaamaan fassaru dubbiin isaanii kufaadha. Harkaa kuffisi asumaan. Haaya. Deemsa zaahiraati duuba deemsi Ergamaa Rabbii kun aleyhi salaatu wassalaam. Seenaa takka keessatti immoo ogguma halkan Ergamaan deemu Abaa Bakriin guyyaa san mana hin turre, karaattuu Abaa Bakriin faan farda fe'atanii dhufanii guyya san karaatti Ergamaan argee ture je'an. Kan inni Abbaan Bakriidhaa kara Makkaa as deemu karaatti Ergamaan faan Ogguu karaatti Buraaqii faa yaabbatee deemu Ergamaan Abbaa Bakrii faa argee ture. Duuba ogguu Ergamaan Abbaa Bakriitii himu, Yaa Ergamaa Rabbii naa wassafi, mee naa himi mee yaa Ergamaa Rabbii ogguu niifi jedhu, Ergamaan himuutti seene, Abbaan Bakriidhaa immoo bakka san dhaqeeti beeka, Abbaan Bakriidhaa Baytal Maqdasiin sirriitti beeka, achumatti deddeebi'aa ture, akkasi duuba Yaa Ergamaa Rabbii jeen, mee naa himi jeen. Fasifhuu lii fa innii qad ji'tuhu jedhe Abbaan Bakriidhaa, mee yaa Ergaa Rabbii naa himi anuu Baytal Maqdas san dhaqeen jira, Maaltu achi jijjiraa yaa ergamaa Rabbii naa himi jedhe jechuudha Abbaan Bakriidha. Duuba obboleeyyan Islaamaa hogguu Abbaan Bakrii naa wassafi je'u haaya kaanuu yasiquuna biqawli Abii Bakriin jecha Abbaa Bakrii dhugoomsan fa'idaa xaabaqa kabaruhu sallallahu alayhi wasallama Oggu jechi Ergamaadhaa jechi Abbaa Bakriidhaa kan inni Baytal Maqdas beeku sana mee waan naa ibsi ogguu inni je'u waan akkanaa akkanaan achitti arge ogguu je'u duuba wal gaxxame jechi abba argaan Abbaa Bakriidhaa beekumsi Abbaan Bakrii Baytal Maqdas beekuu fi imamsi Ergamaadhaa ogguunii fi wal gaxxamu duuba ragaa ta'ee jechuudha. Maa kaana ya'lamu Abu Bakrin wa saddaqahu bihi ogguu Jechi kun wal gaxxamu Abbaan Bakrii ni dhugoomse. Kanuma duraan dhugoomsee jiru mee naa himi waan achi jiruu mee waan achi jiru naa himi ogguu je'u ragaa godhachuudhaaf isaan irratti ragaa godhachuudhaaf akkasi gaggaafata malee shakkiidhaaf miti. Kaana hujjatun alayhim isaan irratti ragaadha duuba. Hujjatun zaahira hujjaa zaahiraati. Duuba. Asaanii ka lammaffaadha xumaaniinatun xumaaniinaa qalbuhu qalbiin isaa akka xumaaniinaa godhattuufi gaafatee ka qawli Ibraahiima alayhi salaamu akka nabiyyallaahi Ibraahim jeesan walaakin liyaxma'inna qalbii Waa'ee Rabbiin ajjeesee kaasuu Numruudii wajjin hogguu walitti muggutan, ani jedhe Numruudiin, ani lubbuun ajjeesee kaasaa je, mee akka itti ajjeeftee kaaftu natti himi je'een mootii zaalima, Ibraahiimiin muggutaa beeki. Akkasi gabra lama qaba, tokko ajjeesee tokko fayyaa dhiisee, kunoo kana ajjeese, kunoo kana immoo fayyise jedheen. Akkasitti Ibraahimiin immoo Rabbiin kiyya aduu gama sanaan aduu gama sanaan dhiisisee gama kanaan baasaa mi'a takka godhi jeen. Akkasitti duuba Numruudiilleen achitti laafee garagalee achitti dadhabee. Maaliifi? Achi as deebi'ee Ibraahimiin, Mee yaa Rabbii, gaaf tokkoof anaaf ragaadha. Akka itti lubbuu kaaftee fayyiftu mee na garsiisi je'een. Shakkiidhaaf hin gaafannee beeki. Akkuma Ibraahimiidhaan Rabbiin akkuma Ibraahimiin jechuu taa'u walaakin liyaxma'inna qalbii jedhee aayata sana keessatti dubbate. Akka qalbiin kiyya sabattuufi malee an kijibsiisuudhaafii miti. Gaafa san mee akkatti du'aan fayyuun laala yaa Rabbi na garsiisi je'e. Arinii yaa Rabbi mee na garsiisi jennaan allaattii 5 walitti funaanii achi booda morma irraa muriitii allaattii san waan mormaa gadii immoo kukkutii kukkutiitii facaasiitii shanan san bakka takkatti geessii qilleensaa kenni morma isiidhaa immoo of bira naqii jennaan akkasitti Rabbiin allaattii san fayyisee Ibraahimiin biraa dhuftee morma isiidhaa fudhatti kunis daakkiyyeenis Risaanis hunduu shanansiituu dhuftee Ibraahimiin biraa fayyitee walitti funaanamtee hunduu morma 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 yookaa mataa mataa isii fuffudhattii akkasin Nabiyyallaahi Ibraahimiin ziqii argatee shakkuu osoo hin taanee gaaf tokkoof ragaadha jechuudhaafi gaafatee liyaxma'inna qalbi akka qalbiin kiyya sabattuufi yaa Rabbii akkasuma gaaffiin Abbaan Bakriidhaa ergamaa gaafatee qalbii isaa tasgabbeessuufi akka qalbiin isaa sabattu jedhee tokkoffaa gaafachuun isaa kun mushriktota ragaa godhachuudhaafi jenne. Ogguu inni beekumsi isaa beekumsa Baytal Maqdasii kana kan Abbaan Bakrii beekuu fi imamsi ergamaadhaa ogguu wal gaxxame mushrika irratti gaa duuba ragaadha. Lammaffaan immoo fassaarri lammaffaa qalbii isaa Abbaan Bakriidhaa qalbii isaa sabachiisuudhaafi jechuudha duuba. Maaliifi? Laa anna Abaa Bakriin kaana indahu shakkun Abbaa Bakrii bira shakkiin hin jiru ragaadhaafi malee. Duuba ka dhugoomse jechuudha duuba Abbaan Bakriidha. Maashaa Allah iimaana akka isaa Rabbi nuuf haa kennu. Abbaan Bakriidha dhugoomsuu Israa'aa kana dhugoomsuu gaafuma duraahu Jibriiliin itti himeeti jira osoo inni haasawa kana hin himne Jibriiliin akka Abbaan Bakrii dhugoomsuun itti himeeti jira jechuudha duuba. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ergaan Rabbii ni jedhe laylata nusriya bi halkannaan deemamu gara Bayt al-Maqdas qultu li Jibriil alayhi salaamu Jibriilidhaan ni jedhe malaku Jibriiliin nin jedhe an qawmii ummata kiyya baaneetin jedhe Laa yusaddiquuni, yaa Jibriil nan dhugoomsan uummanni koo, kunoo ummanni koo na kijibsiisu. Qaala lii Jibriilu yusaddiquka Abuu Bakrin, Abbaan Bakrii si dhugoomsaa maal gootaa je'een. Wa huwa assiddiiqu inni dhugoomsaadha je'een duuba. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kan guyyaa hardhaa seenaan Abbaa Bakriidha kutaan 4ffaan asitti raawwata. In sha Allahu yeroo dhihootti kutaa 5ffaadhaaf nu eeggadhaa isiniin jenna. Kun seenaa Abbaa Bakriiti kutaa itti aanuuf keessatti yoo Rabbiin jedhe Akkaataa Abii Bakriidha, sifa Abii Bakrii, sifa jechuun akkaataa isaa, amalli amala isaas haa tahuu, dhaabbata dhaabbata isaatis haa ta'uu, sifa isaa, akkaataa Abii Bakriidha wassafuu jechuudha, akkaataa Abii Bakrii yookaan sifa Abaa Bakriidha, amala isaa, haala isaa, yookaa'uu immoo qaama isaa, dhaabbata isaa ta'uunis ni mala. Insha Allahu walumaan na eegaa isiniin jenna. Kan itti aanu sifa Abbaa Bakriidha kutaa 5ffaatiin kan hanga Rabbiin nu ga'utti obsaan nu eeggadhaa isiniin jenna. Viidiyoo kana immoo like, comment, share nuuf godhaa obboleeyyan keessan biraan nuuf gahaa. Warreen chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe nuuf godhaa isiniin jenna.